Akkam jirtu kabajamtoota ilmaan Oromoo nagaan tiyya bakka jirtanu maratti isin haa geessu. Obboleewwan tiyya viidiyoo tana namni waraabuu fi artistii kabajamaa fi jaallatamaa goota Oromoodhaa Kadir Martuutiif jechuudha. Kadir Martuu jaalaliniif kabajnisiif qabu guddaadha. Hagana jedhee himachuu hin danda'u. Gaggabaabsee gama yaada tiyyaatti si dabarsa jechuudha. Yoo akka taate viidiyoo tana tiyya kana agarte ati qabsoon ati Facebook irratti yeroo baay'ee viidiyoon ati waraabdutuni akkaan garaa tiyya kana na nyaatee onnee tiyya kana nama deessee na gurraachessee akkaan waan hin ta'uu fi waan hin lubbuu tiyya kana dhabamsiisuun na gahee jira. Gara ejjennoo isa itti aanutti akkuma itti deemaa jirtu kanatti akka ejjennoo isa itti aanutti akkuma guyyaa yeroo duraanii umrii kee kana dura dabarsite keessatti karaa aartii Oromoo guddisuutiin ilmaan Oromoo bira dhaabbattaa dhuftee bakka kana geesse hammas immoo gara hooggantoota qabsoo loltuu Oromoo taateetii seenaa Oromoo keessaa akka qooda fudhattee nuti qeerroo Oromoo kana nu hiriirsitee gama takka nu gorsiiftu kabajaan an si gaafadha Kadir Martuudha. Nuti qeerroon Oromoodha ati maallaqa warroota biyya Arabaatii fi biyya Awurooppaatii biyya Ingilizii ta'u hin barbaadiniiti. Arraan tana nu walitti nu qabiiti Kadir Martuu jaallatamaa fi kabajamaa seenaatu si yaadata. Seenaan sin dagatu seenaa Oromoo keessatti galmaa'uudha kan itti barbaaddu. Seenaa olitti galmooftammoodha ati jechuudha. Hojii ati dalagaa jirtuufi. Akkasuma nuti warroota harraan tana biyya namaa keessa jiru hidhanneedha gara biyya keenyaa galuudha barbaanna. Hoogganaa sirriitti nu hoogganu gara qabsootti gara hidhannootti nu dabalu dhabne. Kanaafuu ati kayaa Kadir Martuudha yaa leenca Oromoodha. Nuti qeerroo Oromoodha nu adhaan tana nuti maallaqa ni qabna. Dhabiinsa maallaqaa hin qabnu qawwee waan bitannu ni qabna nuti. Ni qabna maallaqa gara qabsootti nu dabali walitti nu qabi. Namni takka dhageettiidhaan wal caala yeroo baay'eedhaaf aniin tun jechuudha. Aniin xiqqaantu yeroo baay'eedhaaf Feesbuukiitti yaraa fi karaa miidiyaa garaagaraa yuutuubiitti nan dubbadha. Dhageettiidhaan namni jechuudha. Namni dhageettiidhaan nama irraa fudhatu qaba. Kanaafuu Kadir Martuu ati jechuudha. Ijoollee walitti nu qabiitii gara biyyaatti akka nu gallu nuuf godhi yaa Kadir Martuu yaa leenca Oromoodha. Qophiidha nuti. Hin barbaadin baajata nama fedherraayyuu nuti ofii keenyaaf of dandeenya nuti hoogganaa sirrii qofa barbaanna. Nuti hoogganuma nama sirriitti karaa sirrii ta'e qofa irratti nu hoogganee leenjii lolaanuuf kenne jedhu bichaadha barbaanna. Rakkina maallaqaa hin qabnu ni dalagataa dhufne aggeenya. Ni qabna maallaqa ni qabna hoogganaa dhabne malee ni qabna maallaqa ni qabna. Kanaafuu yaa artistii kabajamaatiin jechuudha. Dhaabbilee siyaasaa biroos hin laalin. Dhaabbilee siyaasaa biroos hin arrabsin haa jiraatanu jarrillee bakka jiranutti. Nuti warroota gara qabsootti dabalamuudha fedhu warroota har'an tana diina keenyarraa rasaasa ijoollee keenyarraa akka kana fixaa jiran irratti diina keenyarraa ofirraa ittisuudhaaf qophii irra jiru kana gara takka nu hiriirsi. Miliyeena nuti ilmaan Oromoodha. Miliyeenaan lakkaa'amna hin dhumannu ajjeeffamne illee dhumuu hin dandeenyu. Nu fixanu. Nu fixanis immoo nu haa fixanu. Duutii dhiirti kamiyyuu du'uu waan ooluu miti. Namni kamiyyuu du'uu waan ooluu miti. Sooressi akkamillee ni du'a. Biyya keenyaaf seenaa goone biyya keenyaaf diina keenya ofirraa rukunnee du'uun immoo du'a seenaati. Ijoollee teenya meeqa baarri nyaate. Ijoollee keenya meeqa karaa Jibuutii fi karaa Suudaanii fi karaa Keeniyaa karaa biyya Awurooppaa garagaraatti meeqatu dhumate. Nuti har'aan tana seenaa goone qawwee rukunnee du'uun immoo du'aa miti. Du'aa miti kun jireenya. Jireenya oliiti. Du'aaf sodaa hin qabnu jechuudha hoogganaa dhabne malee. Nu hoogganaa nu dura deemaa yaa dhaabbilee siyaasaadha. Nu bira dhaabbadhaa yaa abbootii qabeenyaa Oromoodha. Ni qabna abbootii qabeenyaa hedduus qabna. Waliigaltee dhabuu keenya qofa maal ilaaltan? Ni qabna waliigaltees. Nu hoogganaa nu dura deemaa nuti qeerroon Oromoodha kanneen biyya keessa jiran akkuma isaan biyya keessa jiran nuti warroonni biyya alaa jirrullee. Akkuma isaan warra biyya keessa jiran quuqama qabna quuqama saba keenya nama dhabuudha biraa kaafee jechuudha. Nama dhabne malee quuqama saba keenyaan dhabne. Kaayyoon nuti biyya baanes immoo qawwee bitachuudhaaf bitannee jirra qawwee keenyas ni bitanna ni qabna maallaqa. Dalagannee jirra nugaa. Hammaan tana rakkina nu qabnu rakkina hoogganaati. Nu furaa rakkina kana. Rakkina kana qofa nu furaa gara biyya keenyaa nu galchaa ijoollee keenyaa wajjin nu hiriirsaa. Nu hiriirsaa nu galuudhaaf qophiidha. Aartii keenya Kadir Martuudha. Ati aartistiidhasi hooggana siyaasaatis ati qooda guddaadha Oromoo biraa qabda.
duutullee seenaan kan kee waan guddaadha seenaa guddaa dalagdee jirta yoo duutellee kana booda waan takka kana walittoon si barbaachisu hin jiru haga umriin kan kee hafe kana keessatti immoo nuti qeerroo Oromoodha akkaataa nu hiriirsitu akka gara fuulduraatti nu ajjechaa fi gabrummaa biyya keenya keessatti akka mataa nu kore kana nurraa buuste wajjinumaan ofirraa buusnu kabajaadhaan si gaafadha aartii keenya. Ijoolleen Oromoo biyya Arabaatiif biyya Awuroopaatti Awurooppaa garaagaraa keessa jirtan immoo seenaan isin gaafata. Namni takka haasawa tokko yogguu haasa'e eenyuuf haasa'e nuuf haasa'e eenyu abdatee haasa'e nu abdatee haasa'e hara qeerroo Oromoo nan hiriirsa jechuun isaa qeerroon Oromoo kun eenyu anuma mataa tiyyatti anarraa eegalu ofirraa eegaluudhaan qaba. Ani qooda akkamiitiin Oromoodhaaf taphataa jira qooda akkamiitiin Oromoodhaaf godhaa jira jenne ofii keenyarraa mataa keenyarraa gadi fuunee mataa keenyarraa eegalle asabuudha qabna. Oromoo waliigaltee hin qabdu jechuun dura ofiif hagam tokkoon Oromoodhaan waliigala jechuu beekuutu nu barbaachisa. Hagam tokkoon Oromootti deemee gocha akkamiitiin Oromoodhaaf hojjetaa jira jenne beekuutu nu barbaachisa. Yaa Oromooti. Yaa Oromooti onneen tiyya kun haalaan nama daa'ee jira dhugaa rabbiya. Yaa hooggantoota siyaasaadha. Qabsoo eegalle karaatti nun hambisinaa. Qobaa ka'uun ajjechaa ilmaan Oromootiif saaxilaadha. Dhumaatii ilmaan Oromoo ta'aadha. Dhumaatii haayyolee fi dhumaatii daa'immanii ta'aadha. Qobaan kaanu Oromiyaa bakka jirtu Oromoo hunda nu kaasaa bakka jirru. Biyya Ingiliziirraa galaa, biyya Arabaarraa galaa. Namni biyya namaa taa'ee hin falmatu. Biyya keenyatti nu galchaa. Nu galchaa biyya keenyatti. Hin dhumanna biyya keenya irratti dhahinee. Oromiyaa keessatti dhumanna. Biyya kamtu biyya namaa taa'ee falmate ummata adiirraayis wanti argamaa jiru gara biyya keenyaa nu galchaa qawwee rukunnee mootummaa nama 5,000 fi 6,000 akkanatti ummaan Oromoo ni raarsuuti. Nuti dhiira akkuma jaraati. Buleewwan tiyya kanarraallee waan hin jedhee dubbadhullee qabu. Dhaamsa tiyya kana aartistii kadee martuu yoo dhageessite walitti nu qabu. Nuti si jalaan hafnu ni wareegamna lubbuu teenyallee ni kennina. Abbootiin qabeenyaas nu biraan hafna. Shamarran keenyas bakka jirtan gargaarsa waan isinirraa barbaachisu qooda Oromummaa keessanii baha. Dhaamsi tiyya kanuma nagaan naaf siraadha bakkuma jirtutti. Bye.